gada shanani waga awa shanani waga gana shanani waga bakku shanani waga halande shanani sikarananu awadu e honda asitti horge mefe babarata kenati fi babarata ti korgenne e horre bifame bakaga ya rabbi mutasisi ara diploma ne bisajir rabara bifu mo horre digri ne bisu mutasisi e abba met kollegi kanande himmo kollegi tuni kollegi harore gudda tajiru e kakane mulle kane muske hikka kaye himmo horre bakke ga rabbi muhatasi e bakka rabbi muhagahu bakke ya isa bakke ga isa rabbi muhagesu isa kanande umri isa rabbi muhaneresu umri isa rabbi muhaneresu horra asit barate kane himmo horre digri horre bajiran digri tarkam fatu rabbi muhatasisu rabbi bakke gudda muhagahu e babba kollegi kanande umri isa muderese barata ind baratu basisunne umri isa muderese horre himmo biya gammakise aka himmo digri rakle bajiran digri horre kollegi rahimmo digri on muguda rabbi muhatasisu Shani wa nikana uduma umera biraga nujeraga noj David awanoj dugongara noj iragora noj biya keja biyaga agod mikanya havadu sharanya havadu odadana gu tifadana hor maselyade dechuna daru odiyo mamara dabulu altino gore dabulu cholle gora dabulu dise gale dabulu kotu nirfi dabulu orogo gada dabulu gadanu rahabulu mutumam biya rahabulu bitile wajhabulu odhure gadude bisin nukhene nutingabin besise no walajisin shobenu sharin abenu mukisin ijare nundigin buhuru jala habukis korenu jala hadarak argachunare nunafsisin gamachunare nungadisisin oromo doki hato dina hagu oromo gara hato dina tyajigu kharaini de hamtun jala hagat ugare ro wajin hagat bid de nabiyana ga hagat aramni ke jara hato gade tingo banu hato abdi ke jale hato khud bichri hato masen habe hato ek bisan nama hato itgu da waga hato waga ke bondu waro bitru hagut hale waga sami utuba malira waga daji isa malira sinde waga gadan shirani waga bakushirani waga gadan shirani waga tokocha sikarana nage tumo fawwan nagan wolchite nagan wolch ragura wolch gongora wolch yeden biya naga tasis biya wolbetu tasis biya kabena tasis kolleji guddata rabbi sahabudis amalle woni sahade kolleji kun abba yesati abba namat abba rakata abba qama mi namat kolleji kana rabbi nuhagudis amalle chale chale rabbi nuhagudis barakare bisikun barakar magaul waqas kabiye gudis waqas kabiye gat guddat waqas kaufi guddate biye gudis rabbi atas baraka biye gudis sadarka ulanum sadarka bunyati biye kartu nudas suhatas Zabero marraki astaraki unattanagari bezina korgari ismaile gagaru Sulaimanuddin sila fikir mi asabunu shekochina kesochi gagaru መንግስትን ከወንበሩ ህፃናትን ከመንበሩ ሰራዊቱን ከጋድንበሩ ተማሪን ከመጽሐፍ ከደብተሩ በመሬት ለመውፈር ተቀመሩ ህዝብን አንድ ላይ በመተባበር በማሰብ በመተዛዘን የማኖርን ሁኔታ አታናውጥብን። እኔ ያጎደልኩ ካለ ግን እግዚአብሔር ይሙላ።
kaanii caala kan adda isa godhu bara rakkoo bara yeroo dhibeen koovidii biyya keenya weerare keessa kan eebbifamtan ta'uun kan adda isin godhu ta'ullee ijoolleen kaaniinus yeroo baay'ee foonaa keenya keessaa fi laabirariitti kan dabarsan ta'ullee yeroo dhibee kana ji'a ja'aaf oliif addaan jennee kan turre guyyaa har'aa nagaa walitti dhufnee eebba kanaaf ga'uuf baga rabbitti nu ga'ee baga gammaddan. Carraa teekinooloojii adda addaa uumuuf kan akka appilikeeshinii moobaayilaa kan akka digital examination digitaaliin qoramuu ragaa barattoota keenyaa karaa guutuu ta'een gara daataabeeziitti galchuu qulqullina daataa kennaa leenjitoota irra guyyaa kana nu biraa eebbifaman ragaa sobaa akka hin taane qaamni kamuu onlaayiniidhaan ragaa ijoollee keenyaallee akka qulqulleeffatu digital laabirarii fi teekinooloojii adda addaan ogeessonni nu qabnu karaa ICTtiin yeroo dhibee koronaa kanatti kan kalaqanii ittaan sun warshaan keenya kan gaarmentii idda dhibeen kun dhufe maaskii haguuggii funyaanii oomishuuf yeroo maaskiin gabaarra hin jirretti uummata keenyaaf dhiyeesse. Kanaaf dhibeen kun dhibee rakkisaa ta'ullee yeroo kanatti carraa kanaan teekinooloojii adda addaa uumuuf nu gargaare. Akkuma fakkeenyaaf eebbifamtoonni guyyaa har'aa hin bareedanii mee maaskii isaanii haguuggii funyaan isaanii ilaalaa leenjitoota dipaartimentiin gaarmentiin kan oomishame amilee nu kennamme. Kanaaf kanarraa maal baranna yeroo rakkoo harka kennachuu otoo hin taane rakkoo akka carraatti akka fayyadamu rakkoon akkaataa tooftaa rakkoo keessaa ittiin baanu kan irraa baranne. Egaa kolleejjiin kaaniinus bara 2007tti hojjettoota 2 leenjii 50 yeroo gabaabduu kana keessatti kan hundeeffame yoo ta'u yeroo ammaa hojjetaa 300 ol kan qabudha. Hojjetaa 300 ol kan qabudha. Isaan keessaa yeroo ammaatti hanga guyyaa har'aatti kolleejjiin kun leenjii 2900 kan eebbisiise yoo ta'u isa keessaa immoo hojjetaa 86 barattoota isaatii amilee nuu kennaa nutti hin xiqqaatu. Kanaaf dursanii oomisha ofii fayyadamna jechuudha. Kaaniinus leenjitoota isaa fayyadamuun hojii qulqullina qabu, leenjii qulqullina qabu, kalaqa adda addaa fi warshaa keenya keessattis hojjettoota amma kanaaf kan carraaban leenjitoota ciccimoo ofii oomishne biraandii warra ta'an dura ofii fayyadamna jechuudha. Sanaaf warri nu biraa ba'an daataa qabnuun dhaabbilee adda addaa biiroo baalataa nu hooggananiin dabalatee leenjitoonni nu biraa ba'an industirii keessatti ga'umsaan akka raawwataa jiru qulqulleeffanne. Kanannaa jennu waa hunda cuunfinee hojjennee otoo hin taane daran kana caala akka hojjennu waan guddaan nurraa eegama. Kanaaf kolleejjiin kun yeroo ammaa sagantaa digiriin ogummaa 3 kan barsiisuu fi waggaa dhuftu sagantaa digiriin kan eebbisiisuuf yeroo ammaa sagantaa TVT'n sagantaa 6 leenjii kenninee kan guyyaa har'aa eebbifaman yoo ta'u kan biroo ogummaa hard skilliin dhaabbileen dhuunfaa baqatu hunda cabsinee ogummaa gaarmentiin dipaartimentii kana banuun adda nu taasisa jechuudha. Ogummaa kanaan immoo milkoofne ijoollee dipaartimentii kanaan eebbifaman warra nu bira hojjechuuf fedhii qaban hunda isaanii kan qacarreef warra eebbifaman qofa otoo hin taane gulantaa tokko hanga 4 warra jiran warshaa keenya keessatti idda koovidii asiin nama 100 bara kana kan qacarre keenya qofa otoo hin taane kolleejjii Atileet Qananiisaa irraa nama 50 waadaa gallee kan qacaraa jirru yoo ta'u akka godina Arsiitti ogummaa kanaan nama eebbifame hunda bara kana kan qacarruuf
iddoo hir'atetti immoo leenjii gabaaboo kennuun IT haa ta'u akkaawuntingii ogummaalee biraa irratti leenjii gabaabaa ji'a 2 kenninee warshaa keenya keessatti kan qacarru ta'uu isinii ibsuu barbaada. Egaa kun kan kana finneef uummanni keenya nuyi hojjetaa taanee isinit dhufnee har'a nama 300 carraa akka bannu kan nu gootan maanguddoonni keenya akkum sila nu eebbistan eebbi keessan kanaan nu ga'e ammas eebbi keessaniif amileen keessan yoo nu wajjin ta'e yeroo gabaabaa keessatti 1000 carraa ba'uuf qophiidha. Kanaaf eebbi keessan nu wajjin haa ta'u uummanni Arsii fi magaala Asallaa kolleejjii Kaanenus yeroo gabaabduu kana keessatti akka guddan akka jabaannee hojjennu kan nu jajjabeessitan galata galchuu barbaada. Egaa Kaanenus mul'anni isaa rakkoon biyya keenyaa yeroo ammaa leenjisuu qofa otoo hin taane rakkoo hojii dhabdummaati. Hojii dhabdummaan qaama tokkoon qofa kan hiikkatu otoo hin taane nuyis ijoolleen nu biraa ba'an dursa kennuun qacaraa kan jirruu fi isaanis immoo hojii isaanitti ramadaman irratti qulqullinaan ka hojjetanii fi quuqamaan ka hojjetaniif kolleejjii keenyaa fi warshaa keenya fuulduratti tarkaanfachaa jira. Kun immoo hojii fakkeenyummaa qabu ijoolleen dipaartimentii gaarmentii har'a eebbifaman sarara isaan irratti hojjetan irratti ijoollee waggaa 3 ol muuxannoo qaban qixa oomishtummaa keenya dabalaa jira jechuudha. Kana jechuun industiriin illee rakkoo qulqullina hojii industirii hiikuuf manneen leenjii keessatti jabaannee akka hojjennu kun agarsiiftuu guddaadha. Kanaaf ijoolleen keenya oomishaan qulqulluu oomishuun jaarmiyaalee biyya Indii wajjin waliin kan hojjetaa jirruu fi oomisha isaanii oomisha ijoolleen kun oomishtuun hanga ekspoortiitti kan deemaa jiru. Kanammoo keessummoonni keenya eebba booda akka warshaa keenya nu daawwattanii ragaa nu baatan abbootiin keenya illee akka nu daawwattan isin affeeraa. Ittaan sun kabajamoon kantiibaa keenya akka ergaa nu dabarsan gara waltajjiitti affeeraa galatooma. Maatii eebbifamtoota kabajamtoota eebbifamtoota guyyaa irraa hunda dura ifaajee guddaa booda guyyaa irraatiif ga'uu keessaniif baga gammaddanii congratulation isin jechuu barbaadu. Akkuma beekamu barnoonni bu'uura waa hundaati. Biyya keenya keessatti rakkoon guddaan rakkoo hiyyummaati. Rakkoo bu'uura industirii cimaa qabaachuu dhabuuti. Kana hiikuudhaaf immoo barnoonni teeknikaa fi ogummaadhaa hojii qabatamaatiin kan deeggarame waan ta'eef hojii hiyyummaa hir'isuu fi bu'uura industirii kaa'uudhaaf hundee guddaa qabaa. Biyyoota guddatanis yogguu laallu iddoon isaan irraa ka'anii fi ittiin ciman isa kana ta'uun isaa dhugaan lafarra jiru ni mirkaneessa. Keessumattuu barattoonni kolleejjii kanatti baratan ogummaa qabatamaa bilchina guddaadhaan ciminaa fi tattaaffii barsiisota keessaniitiin jajjabinaa fi deeggarsa maatii keessanii akkasuma immoo kutannoo tokko keessaniitiin ogummaa kana fakkaatu gonfattaniirtu. Kanaafuu isin guyyaa har'aa irraa lammii dandeettii guddaa qabu taatanii jirtu. Baga gammaddan nus baga gammannee isin jechuu barbaada. Tarsiimoon leenjii teeknikaaf ogummaa hundeedhaa biyya keenya keessatti kan barbaachiseef hiyyummaa balleessuudhaaf akka jennetti barnoonni ka'umsa guddaadha. Inni boqonnaa itti aanu immoo waan baratan san hojiitti hiikuudha.
hojii qabatamaatti hiikuuf immoo kutannoon ogeeyyota guyyaa irraa eebbifamtanii murteessaadha. Ogummaa keessaniif amanamoo ta'uun, biyya keessaniif jaalala qabaachuu fi rakkoo maatii keessaniif isinirraa jalqabee hanga biyyaa ga'utti hiikuudhaaf kolleejjii kaaneenus abbaa isaa kan ta'e Admaasuu irraa waan guddaa barattan jedhee yaada. Admaasuun kaleessa akkuma keessan barataadhaa, adda abbaa qabeenyaatii fi abbaa kolleejjii kanaati. Kanaafuu iji dhabdummaanis homaa miti, iyyimmaanis homaa miti, waan balleessuu hin danda'amu. Kan barbaachisu garuu kutannoodha. Yoo kutannoo hin jiraate akka Admaasuu ta'uu waan nama dhibu miti. Yoo akkanatti ilaalan dukkana fakkaata, nama akka dandeettii isin fakkaatu horateef immoo waan salphaadha. Kana waan ta'eef isinis kana hubattanii gaafa dirree hojiitti bobbaatan ogummaa keessan kabajuudhaan kutannoo horattanii hojii carraa hojii uummachuu qofa osoo hin taane akkuma Admaasuu kana abbaa qabeenyaatis, abbaa kolleejjiitis, abbaa ogummaa kana nama birootti dabarsuus biyyaaf dhaabaa dagalee ta'u akka taatan abdiis guddaa isinirraa qabna. Kana hojiirra akka oolchitanis amaanaa guddaa isinitti dhaabna. Nutis caasaa mootummaa kolleejjota dhuunfaa jajjabeessuudhaaf kutannoodhaan hojjechaa jirra. Riifoormii amma hojjennu keessattis tarsiimoo bal'aa kana caalaa babal'isuudhaa fi ogeeyyonni biyya keenya keessatti akka galaanaatti akka baay'atan waan barbaadnuuf kolleejjicha akaaneenusii fi isaan birootis jajjabeessine isinii borummoo abbaa kolleejjii ta'uudhaaf adda hidhannoo horattanis isin cinaa akka dhaabbannu maqaa bulchiinsa magaalaa Asallaatiin ibsuun barbaada. Irra deebi'ee maatiin eebbifamtoota guyyaa har'aatii fi eebbifamtoonnis baga gammaddanii yeroo hojii gaarii isiniif haa ta'u isiniin jechaa carraan gaariin akka isin muudatus hawwii qabu isinii ibsaa. Galatoomaa nu jiraadhaa isin jedha. Abbootii amantaa, kabajamtoota hawwaasii keenya, kabajamoo kantiibaa magaalaa Asallaa obbo Gabree Ogeessoo, kabajamoo obbo Alamuu Dugoo itti aanaa hoogganaa eejensii mirkaneessa ga'umsa ogummaa Oromiyaa, marsaa arfaffaa kolleejjichaa irratti argamee haasaa akkan taasisuuf carraa argachuu kootiif gammachuu guddaa natti dhaga'ame isin ibsuu barbaada. Qonnaan bulaan qotee eegee firii isaa gaafa haammatu gammachuu itti dhaga'ame. Akkasuma abbaan qabeenyaa kolleejjii kanaas isin maatiin eebbifamtootaas iddoo guddaa kennuuf kan qabnu barsiistootaaf leenjistoonni keessan guyyaa guyyaan isin qaraa turan, isin barsiisaa turan, dadhabbii isaanii yeroo dheeraa waggaa 2-3 fudhate guyyaa har'aa arganii gammachuu guddaatti dhaga'amu arguu isaaniitti keessumaa barsiistootaaf kabaja olaanaa akka laattaniif naa heeyyamaa. Sababni isaa gammachuun kana caalu hin jiru. Hojii guddaan biyya kanaaf malu barbaachisu humna namaa beekumsa dandeettii ogummaa qabu baay'inaan horachuudha. Namni ga'umsa ogummaa qabu baay'inaan jiraannaan baay'inaan qofa miti hundumtuu lammiilee uumame hanga jiruunsaa dachee kanarra jirutti ogummaa ittiin ofiif maatii biyya isaa ijaaru qabaachuu dirqama. Kana gahumsaan leenjisuuf hundumtuu gahee guddaa qabu. Kanaaf kolleejjiin kaaneenus akkuma maqaa isaa ka'ee jira. Nus kan hafe itti guutuuf hakaanuu jechuu barbaada. Mootummaan abbootii qabeenyaa sektara kanaan, sektara barnootaan, baalataa'ootiin, industiriitiin gama hundaan akka jajjabaatan
tarsiimoo garaagaraa bocee hojjechaa jira. Tarsiimoon kun hojiirra ooluu kan danda'u hirmaannaa hundaan haaluma kanaan hirmaannaa isin gootaniif barsiistoonni uummanni godina Arsii Baalee toora kana jiru hundumtuu godhin abbaa qabeenyaa kana duuba dhaabbattanii waan waliin hojjettaniif hojiin isaa milkaa'aas deemaa jira. Gara fuulduraas waan guddaa irraa eegnaa. Ammas irra deebi'ee eebbifamtoota kolleejjii kanaa ta'uu keessaniin baga gammaddan jechuun barbaada. Kanan jedhuuf ofumaa miti. Kolleejjii baay'isuun hin danda'amu. Bakka hojii uumuun garuu murteessaadha. Namni leenji'u carraa hojii akka uumuu danda'u fakkeenya ta'uun ulfaataadha. Akkuma beektan abbaan kolleejjii kanaa Admaasuu Dirribaa kolleejjii qofa banee miti. Nama qofa barsiise miti. Itti aansuun warshaa bane. Namni as keessatti leenji'u warshaa isaa keessatti hojii argachuu jalqabe. Asumaan isaanis ijoollee gaarmenti teknooloojiitiin guyyaarraa eebbifamtanii carraa hojii argattanis baga gammaddan jechuun barbaada. Sektarri gaarmentii yookaan industiriin gaarmentii carraa hojii bal'aa uumuu qofa otoo hin taane namni nama ta'ee uumame hunduu uffata malee hin deemu, kafana malee hin deemu, qullaa deemuun aadaa keenyas miti, uumamnis hin eegamu. Takkaa miti lama sadii uffanna. Wanti rarafnu uffannu uffannee bakkee deemnu uffata. Kun gabaa guddaa ta'uu isaa argisiisaa jechuudha. Industirii guddaa ta'uu isaa argisiisaa jechuudha. Kanaaf gabaa qoratanii waan gabaan barbaadu irratti invest gochuun carraa hojii uumuu qofa otoo hin taane ogummaa babal'isuu, teknooloojii guddisuu, dinagdee biyyaa guddisuu ta'uu fi rakkoo hawaasaa furuu ta'uu isaa hubatee jira jechuudha. Namni dhiyeenyatti otoo fagoo hin deemne asallaarraa uffata bitatee uffachuu danda'a. Dargaggeessi jiinsii uffachuu danda'a. Nan sobe booda daawwannaa sooshaal miidiyaa waan hordofaa tureen kaasaa jiinsii oomishuu argee jira. Kun asallaa irratti, chaayinaa irratti miti. Wayi chaayinaadha. Kanaaf irraa binnee yoo uffanne rakkoo hawaasummaa keenya furamee jechuudha. Chaayinaaf carraa hojii uumne osoo hin taane lammii keenya as jirutu hojjetee nutti uwwisee jechuudha. Ogummaa isaan abbootii qabeenyaa akkasii hedduun barbaachisa. Kolleejjii kana keessatti dargaggeeyyiiwwan ogummaa kanaan leenji'an achitti carraa hojii argachuun oomishni achi ba'u nuuf uummata naannoo kanaaf uffata ta'ee tajaajiluun gatii madaalawaan argatee dhiheenyatti bitatee fayyadamuun guddina fida. Kanaaf abbootii qabeenyaa maallaqa guddaa qaban otoo hin taane ilaalchaa fi yaada guddaa qaban akkasii Rabbiillee nu haa baay'isu, eebbi abbootii keenyaallee iddoon nu haa ga'u. Isinis carra qabeessa kan taatan tokko muuxannoo kana fudhatanii baasu. Bahus qabdu. Har carraa kanaan eebbaaf geessaniitu. Bor abbaa qabeenyaa lammiiwwan kaan barsiisee carraa hojii uumuu ta'uun tokkoon keessan irraa eegamaa jechuudha. Ofii keessanii uummachuu dabartanii lammiiwwan kaaniif warra carraa hojii uumu oomisha biyya alaa galu biyya keessatti warra oomishu teknooloojii industirii biyya keessatti warra babal'isu rakkoo dinagdee hiyyummaa biyyattiin qabdu warra furu ta'uudhaaf fakkeenya gaarii argattanii jirtu jedhee yaada. Kanaaf barnoota barattan keessatti waa'ee entrepreneurshipii, enterpiraayizii uumuu, enterpiraayizii hoogganuu barattanii jirtu. Tokkoon keessan qacaramaa ta'uu caalaa enterpiraayizii akkamiin uumuun qaba,
maalirratti uumuun qabaa waan jiru yaaddanii ofirra dabartanii biyyaaf gahee keessan akka baatan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Kolleejiin kun fakkeenya gaarii waan isinii ta'uuf carra qabeessaa jechuudha. Dabalataan sirnumti leenjii barnootaaf balataa'u kolleejii qofa keessatti daree keessatti qofa kan raawwatu miti. Ogummaa garaagaraa waan ta'eef industirii keessattis leenji'uu barbaachisa. Bakka hojiin sun dhugaan jiru deemanii ilaaluu, shaakaluu, ogummaa sana gonfachuu barbaachisa. Akkanaan gahumsi gonfatan. Kanaaf kolleejiin cinaatti bakka oomishaa industirii bananii gochaan industirii keessatti shaakalsiisanii leenjisanii gahumsaan baasuu tarsiimoo ba'e sana lafa qabsiisuu ta'uu jechuusaa isinii mirkaneessuun barbaada. Kolleejiin kun dhugaadhumatti hojii hojjetamuu qabu qulqullinaan hojjechaa turuusaa akka biiroo barataa Oromiyaatti dhiheenyaan waan beeknuuf sirna leenjii walta'iinsaatiin industiriidhaaf kolleejii keessatti reeshoo isaa eegee leenjisaa turuusaa leenjistoota gahumsa qabaniin leenjisaa turuu isaa akkasumas madaallii gahumsa ogummaa kennamullee qabxii olaanaadhaan ijoollee hedduu gahumsaan baasuudhaan ragaadhaa jechuudha. Abbootii qabeenyaa keenyarraas kan eegamu leenjii gahumsa qabu kennuun ogeeyyoota gahumsa qaban baasuu. Kolleejiin mootummaas taanaan ogeeyyoota gahumsa qaban baasuu. Walumaa galatti abbaa qabeenyaa ta'u kan mootummaa ta'u dhaabbilee miti mootummaa haa ta'an hundumtuu lammii gahumsa ogummaa qabu gama hundaanuu baasuu irratti xiyyeeffatanii hojjechuun barbaachisaadha. Gochaan leenjisuun murteessaadha. Gochaan leenjisuun immoo industiriiwwan garaagaraa keessa deemanii leenji'uu bakka hojii deemuun erganii leenjisuun murteessaadha. Kana kolleejii kaaneenus ofuma isaatiin gaarmentii banee keessatti gochaa tureera. Dhaabbilee kaan waliinis waliigaltee mallatteessuun ogummoota biraan leenjisaa tureera. Kanaafuu leenjii qulqullina qabu kennuu isaatiif biiroon keenya ragaa waan ta'eef guyyaa irraasitti argamee eebba kanaan waliin hirmaachuuf danda'ee jira. Eebbifamtoonni maatiin eebbifamtoota ammas baga gammaddan jedha. Egaa biyyi keenya qonnarraa gara industiriitti ce'uuf tarsiimoo baaftee turte sababoota garaagaraan osoo milkeessiin qonni osoo nammayyaa'in industiriis qixa barbaadamuun osoo hin guddatiin haa ta'u malee guddina hin tuffatamne galmeessisiisaa har'a geenye jira. Ammaan booda wal duraa duuba kaanii qonna xumurree industiriitti ceenaa osoo hin taane qonna ammayyeessaa meekaanaayiz gochaa bonaa ganna tooftaa garaagaraan beekumsaaf saayinsiif ogummaa daballee oomishaaf oomishtummaa guddisuun dinagdee keenya guddisuu qabna. Industiriinis qonni erga guddateen booda jechuun hafee wal cina babal'achaa guddachaa akka deemu tarsiimoo baaftee socho'aa jirti. Industirii qofa osoo hin taane albuuda qabeenya uumamaa bal'inaan qabna jennee ittiin afaan qofaan boonnu hammayyeessinee albuuda keenyatti fayyadamuun dinagdee keenya guddisuu akkasumas qabeenya uumamaa daawwannaa turizimiitiin madda galii guddaa ta'uu danda'uu fi oomisha biyya keessatti oomishnu garaagaraatiif gabaa guddaa uumuu danda'uuf itti gurgurachuu dandeenyu turistoota alaa dhufan qabeenya uumamaa qabu argisiifnee oomisha keenyas gurguraa ittiin dinagdee keenya guddisuu dandeenyu. Turizimii irratti bal'inaan hojjechuu akka dandeenyu haroowwan qabnu, lageen qabnu, gaara, bosona qabnu, Oromiyaa badhaatuu jiituu jennee ittiin boonnu dhugaadhumatti dinagdeetti jijjiiruudhaan lammiiwwan keenya akka irraa fayyadaman Oromiyaan akka guddattu, Itoophiyaan akka guddattuuf
mootummaan karoora babal'aa dinagdee daldalees irratti xiyyeeffatee karoora baasee hojjechaa jira. Lammiiwwan gahumsa ogummaa qaban kan keessatti fayyadamoo ta'uu eebbifamtoonni guyyaa irraas gara fuulduraas carraa jiru kana karoora mootummaan baasee kana keessatti galtanii hojjettanii fayyadamoo ta'uu qofa osoo hin taane biyya guddisuu keessatti gahee keessan akka baatan dhaamsa dabarsuun barbaada. Yoo kana ta'e lammiin keenya lakkoofsaan guddaan kun Oromiyaa qofaaf osoo hin taane Afrikaadhaaf oomisha bal'aa oomishee qabeenya guddaa horatee biyya guddatteef biyya namoonni dhufanii daawwatan jaallatan akka taanu shakkii hin qabnu. Kana gochuuf immoo gaheen kolleejjota barnootaa fi leenjii tekniikaa fi ogummaa guddaa gahumsaan nama baasu ogummaa garaagaraan leenjisuudha. Warri leenjifamtootaas gahumsaan leenjanii bahuun qophaa'ummaa barbaachisa. Har'a eebbifamtanii bahuun galma xumuraa miti. Yoo baatan waa baay'eetu siin quunnama. Akkuma dura jenne qonnaan bulaan makara haammatee manatti akka galfate gombisaatti akka galcheen booda oomishni sun nyaata ta'ee dhugaatii ta'ee nyaatatti jijjiiramuuf hin daakama. Daakamuun caccabuudha, miidhamuudha. Isin har'a eebbifamtaniitu. Yoo baatan bu'aa bahii hedduutu siin quunnama. Bu'aa bahii sunis qabsoo addaa gaafata. Qabsoo sana injifattanii bahuun murteessaadha. Erga daakamee bukaa'ee maal jedheen booda nyaanni sun namni nyaateetu ittiin sifaa'ee bareedee jireenya isaa jireenya namootaa jijjiira. Isinis eebbifamuu keessan qofaan jiruuf jireenya keessanii namootaa jijjiiruu dandeessan. Dadhabdanii bu'aa bahii dhufu ceetanii karoora itti aanuuf ammas waan biraa karoorfattanii yoo injifattan lammii keessaniif sifaa'uu dandeessu, jijjiiruu dandeessu, bu'aa buusuu dandeessu. Kana yaada keessa galchuudhaan gammachuu guyyaa har'aa dhandhamachaa gammachuu itti aanu dhandhamachuuf karoora addaa yeroo itti baafattan ta'aa jechuudha. Karoorri addaa baafattan akkan dura jedhe akkam godheen hojii uummadhaa miti kan barbaadamu isa naa gala. Akkam godheen carraa hojii lammiiwwan kaaniif uumaa kan jedhu karoorsaa. Enterpiraayizii kaampaanii biraa banuutiin akkam godheen akka admaasuu ta'ee carraa hojii uumaa oomisha biyya keessatti oomishaa teknooloojii addaa kalaqaa ICT yoo taatan kaampaaniis uumuu dandeessu. Addunyaa kana irratti namoonni qabeenya gurguddaa qaban eenyu fa'aa akka ta'e hin beektu miti. Eenyu fa'aa akka Bill Gates eenyu abbaan feesbuukii kun Zuckerberg maal jedhama maqaan isaa yaa isaan fa'aa barataa dargaggeessa akka keessanii turan garuu ogummaa kompiitaraa ogummaa teknooloojii ICT fayyadamanii inni kaan feesbuukii uume inni kaan sooftiweerii maayikiroosooftii uume qabeenya addunyaa doolaara biliyoonaan lakkaa'amu warra qaban ogummaa ICT. Kanaaf kaampaanii gurguddaa addunyaa irratti warra sochoosan kun maallaqa gurguddaa warra horachuu danda'e uummata addunyaaf illee fala warra fiise walitti dhiyeesse ta'uu isaanii beektanii warri ICTs industirii ICT fi information technology biyya keenyaa guddisuu irratti xiyyeeffattanii yoo hojjettan abbaa kalaqaa taatan biyyi kalaqaan guddatti waan ta'eef dinagdeen teknooloojiin guddata waan ta'eef biyyi teknooloojii hin qabne dinagdee guddisuu hin dandeessu. Kanaaf teknooloojii addunyaan irra ga'e qofa gahuu osoo hin taane bira tarree addunyaaf illee kennuudhaaf dargaggeessi keenya qarreewwan qeerroowwan cimtanii hojjechuu research gochuu of tuffachuu keessaa ba'u gahee keessan hiree keessan xiqqeessanii ilaaluu keessaa ba'uu qabdu. An addunyaa jijjiiruu danda'a. An jireenya lammiiwwanii baay'ee jijjiiruu danda'a jettanii ka'uutu barbaachisaa jechuudha. Gochuus hin dandeessu. Kana yaannaan gochuus ni dandeessu. Shakkii tokko hin qabu.
Kanaaf warra kaampaanii gurguddaa qabdan carraa hojii uumtan oomisha biyya keessatti oomishtan teknooloojii garaa garaa kalaqxan akka taatan karoora keessan haaraa keessatti qabattanii yoo kaatan dhugaan isiniin jedhaaf jecha koo kana yaadachuu dandeessu namoonni baay'een waggaa muraasaan booda imala gaariin jalqabdu milkaa'uus ni dandeessu biyya keenyas jijjiiruudhaaf gahee keessan ni taphattu. Barnoonni xumuran qabu. Hojii guyyaa guyyaa keessatti ni barattu. Barachuus qabdu. Dabalataan sirni baay'ataa'oo life long learning jedha. Kun jechuun barnoota bara umurii dheeraa yookaan umurii guutuu jechuudha. Digirii keessan maastersii PhD yoo barbaadan barachuudhaaf toorri ittiin baatan jira jechuudha. Isas fayyadamuu ni dandeessu. Hojjechaa barachuu, barachaa hojjechuu yoo fayyadamtan bor namoota gurguddoo rakkoo biyyaa furtan akka taatan abdiin qabu ibsaa. Carraa kanaan leenjistoota keessan isiniin dadhabaa turan yoomiyyuu taanaan yaadadhaa kabaja barbaachisu kennaafi ulfina barbaachisu kennaafi isaantu asin isin ga'e maatii keessan sadarkaa kanaafi kan itti aanu iddoo guddaa isinii hawwan akka isaan gammadan kan godhan barsiistota kana waan ta'aniif yeroo hundayyuu ulfinaaf kabaja isaaniif malu kennuufi hin dagatinaa. Ani dhaamsi qabu kanuma irra deebi'uun baga gammaddan congratulations jechuun barbaada.
saniif shabbee keessan mirgaa gara bitaatti naannessaa. Eebbifamtaniittu baga gammaddan congratulations ta'a. ABS accounting hamilenu kenna fi qabxii olaanaa fiduudhaan madaaliyaa warqiiti kan badhaafamaatiin jirtu hamilenu kenna fi እንኳን ደስ አለሽ ኮንግራቹሌሽን hamiledhaan iddootti nu deebisaa. badhaafamaatiin jirtu hamileen kennaafi. Itti aansuudhaan ogummaa ICT keessaa database administration keessaa tokko. Dipaartimentii gaarmentii keessaa tokkoffaa bahuudhaan kan badhaafamu yoo ta'u, kanaan alas kolleejjii makaaninus keessatti qaxaramee hojjetaa ta'ee supparvaayizara olaanaa ta'uudhaan hojjechuutti jira. Hamileen kennaafi.
jalqabatti maqaan koo Loomii Fayyee jedhama. Yaa'u kanan hojjedhee as ga'e gargaarsa waaqaatiin illee ta'uu inni jalqaba. Yaa'u sa'aatii koo barnootaaf laadhee nan qo'adha. Keessattuu leenjiftoonni koo yookiin barsiisonni koo immoo wanta naan jedhan golatti sirriitti dhagaa dareetti isarra dhaabadhee mana kootti songalee sa'aatii dheeraa barnoota kootiif waan kennuuf yaa'u sababa biraan qabu sababa muuxannoo fi qo'achuudha malee waan addaan qabu. Yaa'u ogummaan baradheenis hojiin argama taanaan bareeda. Argamus baate taanaan isa argameen osoo hin tuffatiin hojii wantan argamee irratti hojjedhee uummata koo gargaaruuf yaaddoo akkasiin qaba karoora akkasiin qaba. Warra kootiin tole warra kaawwaniif kanan dhaamu yaa'u akka koo kanatti akka iddoo guddaa ga'an akkasumas immoo isaan irraa adda kana taasisan qo'annaa malee wanta biraa miti. Kanaaf barnoota isaaniitiif yeroo kennanii qo'atanii firii gaarii galmeessuu akka qaban isaaniif hin dhaama jechuudha. Duraan dursee akkuma bara'eetti hawaasa koo akkuma bara'ee as nagayetti barsiisonni barsiisanii as nagayetti hawaasa koo gargaaruu nan barbaada. Sanitti aansee lammii kootiifis ta'uu nan barbaadan jedha. Akkuma baradhetti mangistii bichaan barachuu osoo hin ta'in yookaan soqachuu osoo hin ta'in tamaarii walitti gurmaa'uun illee barachuu hojii tokko uummachuu ni dandeenya. Hojii san uummanni saniin immoo of bicha fayyaduu osoo hin ta'in uummata kootillee fayyaduu nan barbaadan jedha. Kolleejjii kootiifillee abboota kootiifillee hawwata kootiinillee galatoomaa waaqa asiin nagaa illee rabbi asiin nagaa illee galatoomaa jechaa hiriyaattan carraa hojii kootii wanti uumachuu barbaadu ammas itti fufama hojii dhuunfaas banadhee hamma danda'een itti fufaa. Hojii dhuunfaallee banadhee achiillee barumsa koollee itti fufa jedha. Ayoorra hojii mootummaa eeggatanii hojii mootummaa qofa irratti odeeffan hin ta'in hojii ofii mataa ofiitti uumatanii akka hin teenne hojii uuma xiqqoo miti xiqqoo jedhanii tuffachuu odoo hin taane namni ammoo dhakaayyuu tumeeti bakka inni gayaa ani eebbifamee kararra deemuu qabu kararra deema hojii mootummaa soqadhaa osoo hin taane hojii dhuunfaa ofii akka uumatu hunda isaatuunuu ofirraa ibsaa.
ijoollee lakkanumaa hamite namni wanti wayifaatuu fi ofillee jiraachisuu fi biyyallee jiraachisuu fi aboolaa liqaa amma wanti ta'u aboolaa liqaa aboolaa yuunivarsiitii kaane dhufsi jechuuni misoomalleef kaane jechuudha jireenyalleef kaane jechuudha barsiisulleef kaane jechuudha guddisulleef kaane jechuudha fayyisuulleef kaane jechuudha jechi kaanuunis jedhamtu jecha hiikaa qabdi aboolaa liqaa warra guddinaaf ka'u warra misoomaaf ka'u warra jaalalaaf ka'u warra walqabate warra waliini absii asallaa waliini abbootii gadaa waliini abbootii amantii waliini sheekota keenya waliini gurguddaa keenya waliini hayyoota keenya waliini aboolaa liqaa hawwatii siinqee waliini dargaggeessa keenya waliini barattoota keenya waliini barsiisota keenya waliini aboolaa walqabatee kan aboolaa beekfaa taasisa